No paartileen siyaasaa jajjaboon keessaa dhiibamanii bahan keessatti uummanni kaardii filannoo fudhachuu waan dideef dirqamaan akka fudhatan taasisaa jiraachuun gabaafamaa jira. Naannolee biyyattiin qabdu irra hedduu keessatti filannoon adeemsifamuuf qophiin kan hin jirre yeroo ta'u, naannolee Oromiyaa keessaa godinoota akka Arsii, Baalee, Harargee fi bakkoota tokko tokko keessatti kaardii filannoo dirqamaan akka fudhachiisan taasifamaa jiraachuu uummanni komachaa jira. Dabaloonni mootummaa namoota kaardii filannoo hin fudhatin tajaajila hawaasaa godhamuuf kanneen akka sukkaaraa fi zayita akka hin arganne dhorkaa jiraachuun mul'achaa jira kan jiraatonni. Bakkoota garittis kaardiin filannoo akka xalayaa eenyummaatti gargaaruu isaa komiin uummata biraa dhagahamaa jira. Odeessi amma nu dhaqqabaa jiru akka agarsiisutti guyyoonni kaardiin filannoo itti fudhataman xumuramaa jiraachuu wajjin wal qabate uummanni waan dideef dirqamaan mana manatti hiraa jiraachuun gabaafamaa jira. Qeerroowwan Oromoo kanneen dirqamaan kaardii filannoon itti kennamtes erga fudhatanii deeman booda ciranii gataa jiraachuu suuraaleen marsaa hawaasaa irratti tatamsaatii jira. Biyyattii keessatti yeroo dhukkubni koronaa vaayirasii yeroo hamuu caalaa hammaatee jiruu fi naannolee biyyattii hedduu keessatti uummanni nagaan bobbahee galuu dadhabe kanatti filannoon gaggeessuuf itti deemamaa jira. Mootummaan Ameerikaa dhiyeenya kana ibsa baase keessatti filannoon Itoophiyaan gaggeessuuf jirtu kan hunda hammate ta'uu qaba. Yoo kana hin taane filannoo booda haalli nageenya biyyattii hammaachuu mala jechuun sodaa qabu ibsee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa marii dhiyeenya kana gaggeesseen sababa nageenyaatiin biyyattii bakkoota garaagaraatti galmeen kaadhimamtootaa fi buufataaleen filannoo akka hin jirre ibsuun ni yaadatama. Mootummaan naannoo Amaaraa uummata Oromoo Walloo maqaa balleessuu akkuma itti fufetti jira. Lola guyyoota afran dabran humnoonni addaa naannoo Amaaraa qotee bultoota Oromoo Walloo irratti bananiin lubbuun namoota hedduu dabruu fi qabeenyi baay'een barbadaa'uun ni beekama. Ka'umsi lolichaa humnoonni addaa naannoo Amaaraa aanaa Jillee Dhummugaa keessatti manneen qotee bultoota gubuu wajjin wal qabatee kan jalqabe yeroo ta'u, magaalaa Xaayee keessatti namoonni baay'een lubbuu dhabuun gabaafamaa ture. Aangawoonni naannoo Amaaraa sabquunnamtii naannichatti dhimma ba'uun qotee bultoota Oromoo Wallootiin humna gurmaa'ee hidhatee abaa'oo shaneetu jiraatota magaalaa Xaayee irratti lola banee jechuun irra deddeebiin dubbachaa jiru. Bulchaan godina saba Oromoo Walloo obbo Ahmad Hasan dhimmicha irratti gaafiif deebii guyyaa kaleessaa VOA afaan Amaaraa waliin taasisaniin lolichaa kan jalqabe humna addaa naannoo Amaaraa ta'uu mirkaneessanii qaamni hidhate kan abaa'oo shanee jedhamu akka hin jirrellee dubbatan. Lolli guyyoottan dabran taasifamaa tures erga humni addaa naannoo Amaaraa qotee bultoota Oromoo naannicha jiran ajjeesanii fi manneen jalaa guban uummanni aariin humna addaa waliin lola taasise malee qaamonni uffata waraanaa uffatanii fi meeshaa waraanaa gurguddaa qaban akka hin jirre ibsaniiti jiran. Kanas humni raayyaa ittisa biyyaa kan uummatichaa fi humna addaa jidduu seenanii beeka kan jedhe obbo Ahmad Hasan jiraatota aanaa Jillee Dhummugaa gosa namni jala ajjeefameetu humna addaa waliin falmatti seenee jee. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Aganyaw Tashaagar walgahii tibbanaa gaggeessee irratti ammaan booda humni fedhe kan naannoo Amaaraas ta'e uummata Amaaraa mataa gadiin qabachiisa jedhee yaalii taasisu yoo dhufe deebii madaalawaa ni fudhanna jechuun dubbachuun isaanii yaadatama. ከዚህ በኋላ ማንም ኃይል የአማራ ክልልን የአማራን ሕዝብ አንገት የማስደፋት ሙከራ ቢያደርግ ተበታታይ ራሳችን የመከላከል እርምጃ ወስደናል። Lola guyyoottan dabran humni addaa naannoo Amaaraa jiraatota aanaa Jillee Dhummugaa fi Harxumaa Fursii irratti bananiin kanneen wareegaman malees kanneen madaanii hospitaala garaagaraatti yaalaman jiraachuun ni beekama. Isaan keessaa jiraata aanaa Harxumaa Fursii Aliyyi Umar Musaa kan Jummata dabre rasaasa humna addaa naannoo Amaaraatiin madaa'ee hospitaala Dasetti dabarfamee yaalamaa ture. Lubbuun dabruun guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaa magaalaa Khamisetti raawwatamee jira. Bifuma wal fakkaatuun aanaa Jillee Dhummugaa magaalaa Sanbatee keessatti raayyaan ittisa biyyaa ergama addaa fudhachuun uummata Oromoo Walloo irratti dhukaasa bananiin lubbuu namoota 11 bakka takkatti guyyaa kaleessaa awwaalamu maddeen naannichaa gabaasaniiti jiran. Namoota 11 guyyaa kaleessaa awwaalaman kanneen konkolaataa doozariin qotanii iddoo tokkotti kan awwaalaman viidiyoon bakkicharraa waraabame ni mul'isa.
godinaaleen saba oromoo walloo fi shawaan kaabaa komaandi poostiin akka bulan raayyaan ittisa biyyaa jalaate. Raayyaan ittisa biyyaa ibsa kana baasee guyyaa kaleessaa yeroo ta'u erga raayyaan ittisa biyyaa Naajillee Dhummuugaa magaalaa Sanbatee keessatti namoota 10 akka bakka takkatti fixeen booda akka ibsa raayyaa ittisa biyyaa kanatti qaamoleen iddoolee garaagaraatti uummata nagaa walitti buusuuf shira xaxaa jiran irratti tarkaanfiin fudhatamuu eegalee jira jedhe. Ministeerri raayyaa ittisaa qaamolee iddoolee garaagaraatti uummata nagaa walitti buusuuf shira xaxaa jiran irratti tarkaanfii fudhachuu ibsuu isaa malee qaamolee kanneen eenyu akka ta'an wanni ifatti dubbatee hin jiru. Ibsichi itti fufuun yeroo ammaa iddoolee tokko tokkotti rakkoon nageenyaa bal'aan mul'achaa jiraachuu eeree raayyaan ittisa biyyaa heera mootummaa kabachiisuuf tarkaanfii qaamolee kanneen irratti fudhachaa jiraachuu ibsee jira. Ibsichi bakkoota yeroo ammaa rakkoon nageenyaa jiran jee adda baasuun godina Wallaggaa Buree, Shawaa Kaabaa fi Wallootti saba Oromoo fi Amaara, Matamatti saba Amaaraa fi Qimanti, Somaalee fi Affaar jidduutti ta'uu himee jira. Qaamoleen uummata walitti buusan jee kanas to'annaa jala oolchaa jiraachuu ibsee rakkoo nageenyaa Shawaa Kaabaa fi godina Walloo keessatti mudateef komaandii poostiin hundaa'uu ibsee komaandii poostichi qaamolee iddoolee kanatti nageenya booressaa jiran irratti tarkaanfiin fudhachuun olaantummaa seeraa mirkaneessuuf ni hojjetaa jira. Itti fufuunis ibsichi naannichatti nagaya buusuuf dhorkaaleen garaagaraa kan kaa'e yeroo ta'u aanaalee Dabra Siinaa hanga Kombolchatti naannawaa daangaa daandiirratti argaman bitaa fi mirgaan hanga kiiloomeetira 20tti meeshaalee waraanaa qabatanii socho'uun dhorkee jira. Gareen ta'uun qaamoleen daandii cufuu dabalatee dhaabbilee amantaa mootummaa fi qabeenya dhuunfaa irratti miidhaa geessan irratti tarkaanfiin kan fudhatamu ta'ullee ibse. Ji'a Dabre keessa aanaalee Jillee Dhummuugaa fi Harxummaa Fursiitti lola humnoonni addaa naannoo Amaaraa gaggeessan hordofee godinichi humna addaa komaandii poostiin bulaa ture jira. Ta'us garuu osuma raayyaan ittisa biyyaa naannichaa jiru humni addaa naannoo Amaaraa uummata Oromoo walirraa miidhaa geessaa turanitti jiran. Yeroo ammaatis komaandii poostiin ministeera raayyaa ittisa biyyaatiin lallabsame kunis uummata Oromoo walloo kanneen horsiisee bulaa fi qotee bulaa ta'an miidhuuf kan xiyyeeffate ta'uu mala jechuun xiinxaltoonni dubbachaa jiran. Qeerroon Oromoo walloo godina Khamisee fi aanota garaagaraa keessa jiraatan haala jiru irratti ibsa baasan. Qeerroowwan kanneen ibsa ejjennoo guyyaa kaleessaa baasanii beesiif ergan keessatti weerarri mootummaan naannoo Amaaraa humna addaa naannicha qabu hundatti fayyadamuun duguggaa sanyii uummata Oromoo walirratti raawwachaa jiru uummanni biyyattii hundinuuf beekuu qaba jedhan. Godina keenya walloo keessa humni shanee jaamu akka hin jirree fi mootummaan naannoo Amaaraa maqaa onag shanee jedhuun ofii mijjeeffachuun qotee bultoota Oromoo walloo ittiin balleessuuf akka meeshaa waraanaatti fayyadamuuf akka ta'e ifaadha. Weerarri gama mootummaa naannoo Amaaraatiin uummata Oromoo walloo irratti gaggeeffamaa jiru waggoota hedduu lakkoofsisuu eeranii keessattuu yeroo ammaa kana baay'ee hammaatee jiraachuu ibsan. Mootummaan naannoo Amaaraa qondaaltota isaa waliin ta'uun ollaa keenyan kana walitti nu buusee mootummaa naannoo Amaaraatti ja'a ibsi qeerroo walloo irraa kenname kun. Weerarri mootummaan naannoo Amaaraa uummata Oromoo walloo irratti raawwachaa jiruuf sababoota sadii ta'uu ibsanii isaanis Oromoo waan taaneef Muslima waan taaneef dantaa yookaan fedhii Oromoo irraa qaban ibsachuuf akka ta'e ibsan. Dabaluunis kaayyoon mootummaan naannoo Amaaraa qabu godina Oromoo walloo balleessuu waan ta'eef uummanni keenya Oromoon bal'aan nu bira dhaabbachuu qaba jechuunis yaamicha dhiyeessanitti jiran. Dhumarratti ajjeechaa duguggaa sanyii saboota Oromoo fi Gumuz irratti akkasuma gudeeddii daa'immanii fi haadholii sabaan Tigree ta'an irratti xiyyeeffatee naannoo Tigraay keessatti adeemsifamaa jiru cimsanii kan balaaleffatan ta'ullee ibsee jira. Magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Lidataatti dhoo'insa boombii mudateen lubbuun namoota lama dabruu poolisiin magaalattii ibse. Balaan dhoo'insaa kunis kan mudatee guyyaa kaleessaa Ebilaa 18,2020 takka sa'aatii booda kan mudate yeroo ta'u kutaa magaalaa Lidataatti araddaa Duwwaajaa iddoo addaa meetirooloojii fuullee bakka misoomaaf qophootee irratti mudachuun lubbuun namoota lama battalumatti dabruu fi namni tokko akka malee madaa'uu yeroo ammaa hospitaalatti yaalamaa jiraachuu koomishinichi ibsee jira. Sababni dhoo'insaa kana hanga ammatti kan hin baramin yeroo ta'u koomishiniin poolisii Finfinnee qorachaa jira jechuun ibsa laate. Akka ibsa koomishinii poolisii Finfinnee kanatti guyyaa kaleessaa toora sa'aatii 8 namni dhiiraa kan umriin isaa 50 hanga 55 jidduu jiru tokko dubartoota umrii sadarkaa isaatiin wal fakkaatan lama wajjin wal daddarbaa bakkicha erga seenan booda dhoo'insi dhagahamee jee. Eenyummaan namoota kanneenii sababa dhoo'insi mudateef kan adda hin bahin ta'uu fi qorannaa irra jiraachuu kan ibse koomishinichi kiisha namoota balaa kanaan du'e tokko keessaa boombiin hin dhoo'in takka argamullee ibsee jira. Magaalaa Finfinnee keessatti yeroo garaagaraatti balaan dhoo'insa boombii fi ibiddaa dhaqqabaa kan ture yeroo ta'u qorannaan taasifamee uummataaf akka ifa bahu waadaan seenamus osoo hin ibsamne hafaa ture jira.
Mootummaan Ameerikaa waadaa muummichi ministeeraa Itoophiyaa seeneef guutuu dhabuutti akka malee aaruu ibse. Kana kan ibsan mana maree murtii seera United States dura taa'aa koree dhimmoota naamusaa kan ta'an Seneetara Chris Coons yeroo ta'an barreeffama gabaabaa guyyaa kaleessaatii utara isaanii irratti maxxansaniini. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed waraana Eertiraa Tigraay keessaa baasuu gargaarsi namummaa dhoorkaa tokko malee akka uummata bira ga'u qaamota sarbama mirgoota namummaa raawwatanitti gaafatamoo taasisuun seeratti dhiyeessuu waadaa nuuf seene hanga ammatti hojiirra ooluu dhabuutti akka malee gaddeen jira jedhe. Dabaluunis rakkoolee Itoophiyaa naannolee garaagaraa keessatti mudachaa jiruun akkaan yaadda'uu ibsan. Seneetar Chris Coons ji'a dabre keessa bulchiinsa Baayidanitti ergama addaa ta'uun gara Itoophiyaa imaluun muummicha ministeeraa Abiy Ahmed waliin guyyoota lama wal arguu ibse. Walumaa galatti sa'aatii 5 oliif waliin mari'achuu dubbatee ture. Seneetar Coons dhimma wayita sanitti haala muddama siyaasaa bulchiinsa Joo Baayiden yaachiseef gara Itoophiyaa kan imale yeroo ta'u ce'umsa dimokiraatawaa Itoophiyaa fi dhimma filannoo Itoophiyaa irratti dubbachuu sarbama mirga namummaa Tigraay keessatti raawwachuuf gadi fageenyaan dubbachuu akkasumas wal dhibdee dhimma Suudaanii fi Itoophiyaa lafa alfashaagaa irratti mari'achuuf ibsee ture. Seneetar Coons marii muummicha ministeeraa waliin taasisan keessatti muummichi ministeeraa labsii dhukaasaa dhaabuu hin barbaachisu jechuun walii galuu dadhabullee gaafasan ibsee jira. Muummichi ministeeraa waadaa seenii afaaniin jechuurraa kan hafe guutummaan guututti hojiirra oolchuu dhabuu